Kaleessa nama Iraanii fi Israa'el irra wal lolee araarsaa turre. Numa kana rabbi cinqe agartee ooroo Israa'elii fi ooroo Iraan. Oromoon tun waa hundaa wal lolti, siyaasaa wal lolti, jaartii wal lolti, qaadhimaa wal lolti. Waa hundaa wal loltan isaa amma nama Iraanii fi Israa'el akkamitti Iraaniin akkas jette, akkamitti Israa'eliin akkas jette jedhanii saahiba wal lolee araarsaa turre kale. Lamaan isiniin jaaban nama Israa'elii fi Iraan irra wal lole araarsaa turre. Anuma qaban malee maal waa qaban si gale. Akkamitti Israa'eliin akkana jette, akkamitti Iraaniin akkana jette jedhanii wal fixan. Amma jarri araarame isinis araaramaa jennee kalee san araarsaa oolle si gale. Ameerikaan kun uumma Israa'elii Iraanii 30 miliyoona maallaqa kafaluu deemti gaa baga gammadda warri Iraan deeggaruu turtan. Iraan yoonii fi kaanaan gartee waliigaltee nikuleeraa san keessaan baane feete boo Iraan numa jabaattee barbarana barana. Yoonii fakkaanaan waliigaltee nikuleeraa keessaan baane barbaadda 30 miliyoona achi kaayaa 6 biliyoona irraa qabdan gannaa dhiisaa jette Ameerikaan okay jetteen si gala. Jabaan gabbara haadhaa falmataa duraan isiniin jenna nuti. Nuti asii namicha bachachee kana ofirraa kaasuu dadhabnee asii iyyaa oolla. Addunyaan kun amma laalla Iraan gartee kanatti tokkummaan akkana qabdi gaasii galee tanaaf tokkummaa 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 wanni jennuuf sani. Har'a mata dureen kiyyaa akkuma arkitan haala yeroo jedha. Haala yeroo irra yaada hojjaa dursa wallee keekiyyaa badhaan irrattis yaadaan kennadhaa, injifannoo wabuun idduu tana fidde irrattis yaadaan kennadhaa. Isin firii firii taayyee dandaya nama sagalee isinii ta'e yeroo hunda kan hin irraanfanne si qabsaa'ota isiniif jecha hidhaa jiru. Qabsaa'ota Oromoo bira kuttanii kasabaa sablammillee amma sammuu teenya guddisuu qabna si guddisuu qabna. Kasabaa sablammillee sagalee ta'uu nama haqaa ala hidhame kasabaa sablammillee sagalee ta'uun dirqamaa jechuudha si galee. Taayyee firii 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 jechuu qabdanii jechuudha. Beettii faan harketa taayyee arrabsitu yaa ala. Ayyaroo wayi gizee. Beettii tana gaafa LTV irraa ari'amte taayyeetu kiraa manaa barbaaduuf ture. Taayyeen kun garuu maali? Ajaa'ibuma rabbiiti. Bar wanni inni galata godheef hijaan deebitiif si gala. Qaallicha sheexaanticha kana halkanii guyyaa itti taa'ee namni faarsee akka nutillee faarsinu nu amansiisee gartee qaallicha kana jala yaa'uu turre taayyee kana boodarra ilmaan isaa hunda. Bar namichi kun namni taayyeen tahiin isiniin tahuu faarsee bula haaraa kanatti waan himaa bara. Mufattoota jaawariin mufate kan hin maqaa mufattoota kanneef kana. Mufattoota kanatti waan hima namni taayyeen tahiin isiniin tahuu. Taayyee warra wajji hidhame dhabee qabsaa'ota guutuu dhabee even badhaadhina keessallee namaa wajji wal dhabee abadan jee akkasitti isa jalatti hidhatee isa faarsee isa gartee dhaadheessee badhaadhina kana dhaadheessee nama hunda fudhachiisee gartee akkasitti guutuu namaa kana wajji wal dhabe galanni isaa ilmaan isaa ala bineensa jala facaasuu ta'e jechuudha. Si galee. Namicha kana bu'aa takka isiniin qabu, namichi nama galata beekuu miti, wasaqa ilmoo barandaatii. Si galee. Namni bar yoo namummaan onnee keessa jiraatte xiqqollee taatu bar ni qaanfata bar. Namni haadhaan dhaadatu haadhaa fi ilmoo akkamitti ala facaasa si galee. Nama gatii qabuu miti, dhiira jechuun gartee nama jecha fiitii duu. Nama gatii qabuu miti hogginan isiniin juu gartee awwaaniin beekurraa inni isiniin jaa. Isinis warri faarsee bulaan haarayni kun suuta if eeggadhaame. Akka uummata keessanittis addeebuu dandeessanitti hambifachaa yaa. Si galee. Firii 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 taayyee jaa si galee. Yooniif taayyee sagalee taate. Yoo maatii Taayyee bira dhaabbatte, yoo Taayyeef dhaabbatte, qabsaa'ota biroo as baaftaa jechuudha. Yoo arra gartee kana fuuteetuma hidhaa keeyseetuma usteetuma katte aanu takka hiisisuuf takka ajjeesisuuf harka dhoyitee, gartee namni siiduulleen hin jiru, namni wanna juulleen hin jiru, gartee if nuu kenne kana. Taayyeen kun osoo faarsee bulaa tahee, Jaawar kun osoo faarsee bulaa tahee, si gale, aangoo namichi mataa baaldii kanaadaa dalagaa dhabee gale hunfaan harkatan. Si gale, gannaqaan gartee Awurooppaadhaa jiruun itti jallattee galefaan, si gale, aangoo jarri qushaashni kun harkate, jarri yuunivarsiitii jarri bebbeekamaan kun ni dhabaajii yaadi, si gale. Abadan saba keenya nyaannu, saba qabsoofneef nyaannu jedhaniiti gartee isiniif sagalee ta'uudhaaf gartee waan bineensa kana dura dhaabbatanii jechuudha. So arra firiin isaa mul'attee jechuudha. So saniifuu isin wanni irraanfannee firii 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 Taayyee jedha. Faarsee bulaa amma akkumaan amma dura isiniin jee, hoggii sheeyxaanni qufee faarsee bulaa albahan isiniin jee, si gale. Wahuma inni yaadu, wahuma isa gammachiisu godhu jiranii jechuudha. Maaliif walleen tun ajandaa guddaa taatee sadarkaa kanatti akkatti isaan shoorarkeessitee? Manni lafee jinniitiin ijaarame yeroo waraabessi yuuse ni diigamaa jedhan. Si gale. Akkuma beekamu keekiyyaan kun waan nuti dur hin arkin, gaafa nuti abbichuu jennee qaallichaa tortoraa kana jala orihuu turre san, gartee biqiltuu kan dursu nageenya jee nutti himee jechuudha. Gaafa isaa anafaatti himee beeka. Anafaatti himee beeka dhugaa. Si gale. Waan nuti har'a dhufnee iyyaa jirru tana gartee amata meeqa dura arkeeti biqiltuu kan dursu nageenya. Gartee ittoo foon Hacaaluu maarree itti makattee gaa inni walaloo akka gaarii walitti dhaabee je'eeti, si gale. Waan har'a garree tana inni dura arkee himuu ture jechuudha. Si gale. Artii sabaa jechuun, artii jechuun ka sabaati. Ati yoo ka paartii taate gartee hawwisoo dhaabaa je'amta malee. Amma fakkeenyaaf hawwisoo Adda Bilisummaa Oromoo tan jedhan hin garre. Sun amma hawwisoo Adda Bilisummaa Oromooti malee hawwisoo dhaabaa sabaa ta'uu hin dandeessu jechuudha. Amma fakkeenyaaf gaayoo hawwisoo Oromoo taate kaafaa'os faarsuu qabda, even bilziqinnaa faarsuu qabda, wahuma Oromooniif yaamaa hunda hanga sabaa sablammii ummata Itoophiyaa san hunda faarsuu qabda jechuudha yoo artii taate. Yoo immoo hawwisoo dhaabaa taate, amma fakkeenyaaf ijoollee amma gartee woboo keessaa walliftu, yeroo hunda woboo waan si lolchiisu, waan onnee si kaasu, si galee, san si wallisanii jechuudha. Si galee, maaliif sun hawwisoo dhaabaa jedhama, si galee. Yaa dafqaan bulaa kiyya sii turra kabajaa qabaa bar. Hurkaa kee nyaatta, si galee. Viidiyoo waraabee an abba tokkotti keessaan hin ergu, akkattiin si faarse gartaayi. Gartaa har'a akkattiin dafqaan bultoota arrabse, warra sabaa dubbatu arrabse gartaa jedhanii keessaan itti ergan. Amma faarsee bulaa kana tokko tokkoon bitatanii qaban. Faarsee bulaan abba qaba hundinuu. Amma fakkeenyaa namni hattuu lammuu hajuu, namichi mataa baaldii sun faarsee bulaa qaallitti arba saniiti, qaallitti adaanisan, qaallitti cubbamtu. Namittiin akkasin namittii sanii cubbamtuun jirtu. Isin isii keeysan beektu, waan isin qabsaa'ota Oromoo irratti daleetti. Waan isin caayaa tokkummaa jedhanii waan Jaawarfaan dhaaban san, Lammaa fa'a irratti waan isin Lammaa jala galtee daleetti qaallitti arba san. Si galee, osoo beeytanii silaa ilkeen nyaattan, si galee. Amma isa isii isaa bitatee jechuudha. Yeroo hunda mee hoggii faarsu laali, Adaanishfaan maarree keessa buusaa jechuudha. Yoo maqaa isaa keessa buusuu baate mindaan isaa hin jiru, si galee. Gannaqaan olaanoo Oromiyaa tana booyyee fa'a bitate, ka booyyeetii jechuudha. Amma faarsee buluma kana iddoo tokkummaan hin jirtu jechuudha. So kana sirrittiin akka gaariitti adda isinii baasa. Isin maal faayit share gootaniiti sirri dhageeffattanii jechuudha. Abiyyi Eenyu caalaa ni beeka warra isa biratti hafe nama faayidaa isa jalatti hafe malee namni akka keenyatti gartee Oromummaan tun haa milkooytu mee qabsoon sabaa kana nagahee sabni kun haa ju'u je'ee namni akkanatti hurkaa fi duguggochaa kuulii fi dalagachaa deeggaruu ture hundi biraa yaa'ee jira jechuudha. Hundi biraa yaa'ee jira. Tamma qabsaa'ota jettee biyya alaatii iyyituun hundi qawwee gurgurattee galte. Mootummaa ifiif diigu jiru ati mee maaliin dhoorkuu dandeessa? Amma if qopheessaa gibirri dhiyaatee Harargee fi Arsii fi Jimma Baale dabalatee if qopheessa. Gibira Itoophiyaa guutuu isinii kafala. Naannoon Amaaraa gibira hin kafaltu. Kana jalatti hin bultu gaa. Baza baza. Naannoon Tigraay hin kafaltu. Affaar hin kafaltu. Soomaali isinii kafaluu ta'a. Guutuu Itoophiyaa. Guutuu Itoophiyaa gibira isinii kafaluu ta'a. Yoo lafaa kaatanii dhaabbattanii qaallicha kana ofirraa geggeessuu baattan gatii isin kafaluu teessan akkanumaan naa eegi. Amma gibirri dachaa ta'ee dhufeen siin qophaa'ee jira waraqaan lafa jirti. Gaafasi gati mame yoo ati maraatee nama meeqaa fannisuu ta'a. An dursaan si hima. So saniifuu uummanni keenya waan dhufuu deemuuf if qopheessu. Dubbiin dhumachaa jirti dhumachaa jirti. Mooto dheeraan fedhe bakka itti dhaabbatu qaba. Kana du'aa kana dhiisiiti si gale barra jecha warra siyaasaa kana mee jala deemaa Jaawar Mahammad barra maal jedheen gadda Kush miidiyaa irratti Abiyyi aangorraa kaasuuf Abiyyi diiguuf guuzan hin barbaachisuu jee. Hiikkaan isaa maal beekta? Khatti marsee taa'u hunda harkaa qabnaa jechuu isaati. Oromoodhaa khatti marsee taa'u. Oromoodhaa harka keenya kana jiraa jechuu isaati. Ati hanga nooraan adii janii siin galu afaan warra siyaasaa. Sigale. Isa diiguudhaaf guuzni nun barbaachisu. An amma duruma man isiniin jee maaliin isiniin jee waatu nama dhibe malee Abiyyi diiguun nu laaftuudha. Waan nama dhibe sana asirra dubbachuun hin taatu malee. Keessaan hayyoonni keenya dubbachaa jira ka Oromoo. Sigale. Saniifuu saniifuu awwanniin isiniin jiru wanneen isin kadhadhu. Laal sheekaa nama yaammatanii falaa nama eeggatanii jira. Laal uummanni kun amma gaafa naafi ati abbichuu jechuu turre Jaawar lakkii namichi kun sheexaana. Dhaaba paartii OPDOllee balleesseeti biyyallee balleessee maayyirra ifii badaanuun jechuu ture. Gaafa saniis hinaaffaaf akkana godhataanuma jetta. Haya mee gaafasillee muummichi ministeeraa ta'e akka Tigireetti biyya bulchuu deema wayi itti hinaafaa jenna mee amma waan itti hinaafan qaba. Rabbi. Ifiifuu isaatu osoo Jaawar ta'e osoo Taayyee ta'e osoo nama Oromoon akka jaalattu kana ta'e jee ifiifuu isaan nutti hinaafa malee. Mee waan itti hinaafan qaba Rabbi sodaadhu. Namichi isa bira kutanii zarii isallee abaaru jira uummanni. Amma eega Taayyeen wanta gabbaase eega Taayyeen iccitii baase waan bilziqinnaa keessatti ta'een isin. Taayyeen bara baluunis akkana jaa bara baluunis akkana jaa Amaara. Hee namni hundi nama hundaan jee jira jechuudha. Hay yaa booyi daanni soba idaan akkana naan jee. Warra kaabaati bar nutis akkana nuun jee. Warra kibbaati bar nutis Walaayittaa Beenishaangul lammiin biyya sanii hunda adda addaa waa jeeni jira siyyala. Gadduun gaagaxotaaleetu bar Oromoon isinii dhabamsiisu jira Oromoon akkana isinii godhu jira nuun jee jeeni jee hime gadduun siyyala. So amma namni hundi jalaa walitti himee jira jechuudha. Ganaa osoo dhugaa miti lafa gangalachaa oolee haay dubbiin gurra namaa jirti namni hundi gurra kanatti hin qishatu. Maaliif kun ifiif ajjeesaa jira ifiif dhawaa jira waan dilas isin yaachisuun qabu isin maal gootan tokkummaa keessan jabeessa. Wabolleen tarkaanfii akka ajaa'iba fudhachuu jira tarkaanfii suuta gootanii ilaal if ijaaruu lafatti humna teessan qisaasuun isin hin barbaachisu. Waan du'aa jiru irratti humna teessan qisaasuu osoo hin taane akkaataa itti gartee Biyya tana control gootanii sabaa sablammii wajji ce'umsi hoggii dhufe akkaataa itti fuuldura tarkaanfachiiftanii irratti hayyootaa wajji sirna keessan qopheeffattanii, siyaasaa teessan tolfattanii, heeraaf seera akka gaafaa Wayyaaneen osoon aangoon qabatin imbaasii 45tti addunyaa tanarra nayxisanitti addunyaa tanarra facaaftanii, heeraa fi seera keessan kan addunyaan hin taane jettan keessaa draft gootanii, kan ta'e jettan chaabbaarra dhoytanii biyya bulchuufiif qopheessuu qabdan malee ganaa kanaa wajji yeroo gubuun isin hin barbaachisu. Kun ifiin du'a. Ifiin du'a. Nama yoo ati gaafii gaafatte, "Aboo rabbii jiiti, daabboo waan bitannuun dhabne, mindaa nuu dabale" yoo jette, "Walgahii kootta" jaasii. "Walgahii kootta." Deebiin isaa walgahii. Yoonii fi barsiisonni "Mindaa nuu dabalaa, lafa dachii waan irratti ijaarrannu", "Walgahii yaamaa" jaasii gala. Eh? Yoonii fi immaa doktoroonni lafaa ka'ee bara akkana akkana akkana, "Walgahii yaamaa" jedhu. Bakka deebiin isaa walgahii. Yoo ati walgahii dhufte dubbachuu sitti hin dhiisu, halkanii isaa haasawaa oola. Beekaanis isuma. Namni waa beekus isuma. Si gale. Eh? Namni kun hundi kan dhageeffatu, isa dhageeffatu hunumaa takka waan beeku. Gaafii already qopheeffatee jira namarraa fuudhu. Si gale. So ummanni Itoophiyaatis dammaqaa, waan jiru hundaa'u gurra tokkoon dhageeffadha, ija takkaan rafaa akka jawween baanu. Oromoon bu'aa takka wanni namicha kanaa wajjin yeroo gubdanii if rakkiftaniif hin jiru. Miidiyaaleen irra guddaan bitamee jira. Laal, waa hedduu haasa'uun gaarii miti malee waa hedduun nu garaa jira, si galee. Amma nama biyya alaatii kan isin sabboona jettaniin warra miidiyaa kana hunda waan godhu jiru, sabboontonni jaallan keenya ka dur wajji turre bararraa sabaluu dhufeeti kana jedhaniiti gurrumaa isin qabna. Mee suutuma jaa, wal qusachumaaf isin qusachuu jirra. Nagaan jiraadha. Kun sheekka abbutaati. Sagantaatti aantuun akka walii jechaanutti galatoomaa. Keekiyyaa galatoomirra deebi'uudhaani dhayi jalaa jenne nu hundinuu.